ديناتنا مقزن وين dhuguma gara kuulloo deebite qabsoon teenya nafxanyaarraa gara kuulloo deebite kuulloo likkii fiduu qabna. Kuulloon dhiirri isaanii dubartiin isaanii waan maraatteef likkii itti himna. Uummata kabajaa hin qabne kana jechuudha. Safuu kan hin beekne, ka amantaa hin beekne, ka aadaa hin beekne, ka waa takka hin beekne kana anatu likkii itti hima jechuudha. Sila guddaan qaban hundi kamaraati. Kana shorgara fida kuulloo takkan dhiisina kuulloo diqaala takkan dhiisina fida. Fida ilmaan mataa furrii ilmaan safuun beekne fida. Dubartii garafamtee hin guddanne, dubartii abbaa faadha jalatti hin guddanne kuulloo ilmaan sadaqaa fida. Haadha raawu sila duutiin ooltu maali? Gadaboo bayaz jala furri mataa furri gadaboo edhaas jala deemee osoo gadaboo sanirraa illee waa baratte safuu kabajaa adaba osoo baratte isarraa illee dooma likki walitti himna likki isin kan beektan as jala deemtani buxxee marri ilmaannan haadha raawu anatu isiniin jedhe ilmaannan haadha raawu. Awway good salphanni bir keessattuu dubartii yaa rab sabrinaa kenna raba kiyya keessattuu dubartii safuu hin beekne san ishii dubartii jaamtee afaan bantu sannaa fida. Ara wanti hundi itti birqi uummata televizyiniin itti birqi uummata erfooniin gurraalee itti birqii ta'e barra uummata gowwaa harsama dhoqqee wajjin uummata kana wajjin sooshaal miidiyaa fayyadamuun kiyya hedduu natti dhaga'ama. Uummata feesbuukii akka itti fayyadaman hin beekne kana feesbuukii banachuu qofa osoo hin ta'in wanta itti fayyadamtu beeki yaa intala donqooroo yaa qoshaashitti badeen intala karaarratti guddatte intala ilmi dhiiraa garafeen guddisne kottu si hima. Sanummoyyuu akkan irraa garagalee isinitti argisiisa badee saalfattuu tiyya amma karaa hojii kee qajeeltee keessattuu warri akkana afaan hidhattan kun dhukkee sirraa kaasaa iduun keera allayya hudduu harree seene abbaan feete anatu siin jedhe hudduu harree seene. Okay. Akkatti hidhattee dhufte footoo ishii barbaadanaa fida please.
ኧረ በስመ አብ ወልድ ኧረ ማለ ወደ ፌስቡክን እንዳለ ጩፈሜ ፌስቡክን ካምፓኒ ሄዱን መጥቶላ ትኔ ገለመቲ ከነን ኮልኮሊ ሰሙ ሂንቀብኒ ከሰፉ ሂንቤክኒ ከነ ወጅን ሚዲያ ፈየደሙር ኢሱ ሀፊ በሬዳዳ ገንቱ ፊገዲ ተካ መቃና መኛተሙር ኧረ በስመ አብ ኧረ ወይ ኧረ ወይ ኧረ ወይ ሸመረን ጅማ ሞቲ ሸመራ አቤት ኡመታ ጎሳ እንቤክኒ ኡመታ ሀዩ እንቤክኒ ኡመታ ዋሚ ቀንቤክኒ ሲን ዋሚ ቀንቤክኒ ወንቲ ቤክተን ቶኩልህ እንጅርቱ ወይ እንጅርቱ ከነ ቤክተን ጀዲ አካን ሲኒቲን ሂምኔ ኩሎን ወንቲ ቤክተን ተከ እንጅርቱ አረ ዱበርቲ አረ አኒን አርግኔ አረ እርገ ሶሻል ሚዲያ ፈየደሙ ኤገሊ ዱበርቲ ቪዲዮ ሙዲ ገድ ፎቶ ኦፍ ወራብዲ አከነ ነመጥ አርጊሲስቱ ቱ እንተ ላባን ሰገሊ ጉዲ ሰበዲ ገንዳ ኢበኒ አቦጭታ ኑራ ባበናታችሁ ሆማ ስለንም ፈየደኒ ስለ ሆማን ፊደን ኦሮሞዳ መቃ ኦሮሞኛ ተመሊ አረ ወዮ ጀባን ሳኒ ኢቭን ጥናን ሳኒ ነም ሀገም ያከሳን ዳወቴ ሹት ስክሪን ጎዴ ፖስት ጎዳ ነምን ሀገና ዳወቴ አበሉን ጎታ አበሉን አከና ኡመተ መታ ፉሪ ኑ አረብሲስተን ኑ ቱፈቺስተን ከበጃው ኡመተ ኦሮሞ ጫፍሲተን ኡመተ ሰፉን ቤክኒ ኡመተ ወሊን ጉርቲኒ ኡመተ ቶኮ ወላሌ ቶኮ ካኢሰ ጫሌ ካንቤ ሁንዱ ከወልዱ በሐለ ያትዱ ergayomi dubartini ergayomi dubartina kana taate ergawi kan media kanarrat safu ara madhani sanu harka dhoftota isani akka waan bareeda hojjetteefi akka waan gaarii akka waan diina oromoo tokko ajjeeste ara xinnaa guddaan illee of beeka ara sammuu qabaadha ara wal gorsa maal yaa ummata maal taatan oduu bifa namaallee qabaattanii be osoo bifuma nama oduma fuulli keessan haguma caammaa biree bareede haguma caammaa biree luka khayyatti isin moggaasu ta'uu hin dandeessa waan ta'eef qaraaqambu ummata qaraaqambu sanu moyuko wallahi rabbil kaaba allah shahid dukkana qabiri ara fataari hoy ara salbanne oromo salbanne bushofne ara tiqqanne ara malikun ummanni maluman gowa harsab doqi ara har daimti wagashane isin cala yaddi sala social media kan ramal fidartu isin sala mal wabu sartu oromoda isin kullun ummata wuliti yaastay wal ficcisiisu bali sila mal jimman
abbaa qaba. Goota qaba, hayyuu qaba jimmaan. Eenyu abbaa keessanii, eenyu abbaa keessanii jimmaa isin buuse isin. Diqaaltota dhoqqee haruu dhuftan. Uummata gabaree nutti gale, uummata sigabaa nutti gale. Eenyu isin Oromoo kan isin godhe. Oromoon safuu beeka. Aadaa qaba. Dubartii makkatti balaan sitti bu'e. Nuti bar dur warra keenya biratti bishaan dhaabbannee hin dhugnu. Yaa intala karaarra guddatte. Nuti bar dur haadhaaf abbaa keenya birallee hin teenyu. Gwaadatti ol gallee midhaan nyaanna. Gwaadatti ol gallee bishaan dhugname. Maali hagana? Maali hagana of wallaalu? Maali hagana qoshashaa ta'uun? Maali hagana maraachuun yaa uummata? Maali waliin gorfattanii? Maali xinnaa guddaan keessan akkatti buushaayii kun? بسمة عم بولد أرى بسمة عم أرى بسمة أرى بسمة عم وماذا أمر اللي نتكو فالجيستان دين اللي أرومو ركو فالجيستان أرومو سلبستان أرومو دكيستان يا وسخ يا بكن كمنيوان يا بكت تقلتن يا بكت بوكتن كمني يا كرديم تو تغندا eenyu sin beekasin khabifa namaan qabne kana isatti sin beekna nuti Oromoon isatti sin beeka Oromoon kana khabifa namaan qabne khara khasafuun qabne yaa ummata maraati Facebook kana irra bar kolkoluma akkasaaniif qofatu jiratti fakkaata goota meeqa hayyuu meeqa kabajamaa meeqatu asirra jira bar ashaagireen illee ni fayyadama bar Facebook tana quba qabdu aranu arrabsiiftan aranu xiqqeessitan malikun qoshashan kabajaan qabne qoshashan illee kabajaa qaba iddootti gatamu qaba baasteetumas barri duratti hin darbattu jechuudha achi galmaan geessa bakka itti gattu qabda tokkommoo quraana qabatee bu'a bara Facebook irratti quraanan illee nama kakatan barri kun quraana qabatee akkatti kakatta bara kana Facebook irratti ni kaa godhadhaa kaasuma viidiyoo kan irratti laayifii banaatuma sheekii dawwalaa fi silkiidhaan dhikaa godhadha. Wasakoota safuun beekne, qoshaashota gadi galoota, isteeppii keessa deeman beekne. Sila quraana baattanii viidiyoo irratti dukkana qabirii, marri qabirii isuma Allah jettee ittiin kakattu saddi beektaa. Quraana qabattee dhaabbattee sun maal jedha laata? مي مسمرتك كنا دوبيسي مال جدا مال ترب الرأي فيديو شمرة قد باسي جدا فيديو ديرا قد باسي جدا مدي قد فوتو خاصي بوست قولي جدا لوكالك أبري وصدات يوتيوب خيا سبسكرايب نا قولي جدا أكاس جدا متي كرب الرأي قشاشا كان أكا كيدي عفاني سا ولتي هنقبني dhiira jedhamee bakka dhiira hin oolle kun quraana hoo qabatu akkamna dagaabe ani yaammi maalisin safu daawwattoonni jala deemtan illee nu arrabsiiftan dhuguma rabbi wanta Oromoo xiqqeessu maaf daawwattu dhiirri tokko siin dhufa فيديو أبلون فيديو في نمكم لام نمكوس ما فتك أتجار خنا وجه نوتي ما فتك عنا إنسان خنا وجه ما فك بجاو في الرافونا نوتي جرى قشاشة خنا وجه
akkasitti dubartiin takka viidiyoo qabde ani irraan achi galagala ani ilaalu isin laala ani ilaalu isin laala ani irraan achi galagala rabbil khaba ara killi abbaa keetiin dhaabbadhu wasaktitti yaantala saree qaanfattuutiyya safuu beektuutiyya gwaadadha har'a gadi baate ati gwaadadha har'a gadi baate miti hin qaanfattaati wi bakka dhuftee hin beekatu ati dubartii irra dhalachuu kee even quba of hin qabdu saritti dubartii ta'uu kee osoo beektee intalli tokko waan feete siinaa jettu mudhii gadi xiqqeedhaaf footoo of kaaftee qaama kee uummatatti hin argisiiftu. Si jamar warri akkana uffatan kun qoshaashaan isin caalee hin jiru jechuudha. Dubartiin qullaa deemtu fiizikaalii even ግልጽ ፍሪ ሀታቱ መሌ ጨዋዳሽን ንቤክ ተካና ነምኒ ዊ ወላሂ ወተቲቲ ከጀዱኩን ቆሻሻዳ ኪጅባዳ ቤክ ተካና አታማ ሂጃብ ፈቴ ዱፍቴ ጨዋቲያ እንተ ለሰፉ ኤግዱ ጉዲሰ በዴ ዳቲ ኢርቲሲን ጉድፍኔ nuti abbaan keenya nu garafee guddanne dhaamne guddanne gadi jennee guddanne ni dubbanna waa baay'ee garuu hagana keessa hin darbinu hagana keessa hin dabaru osoo namni illee viidiyoo san dhiirri gadi baasi siin jedhe sin ajjeesa odoo siin jedhe haga lubbuu wareegamaa kafaluu qabda maaliif dubartii waan taateef ati bar of arrabsaarta bar dubartii maaltu sitti bu'e maal taate maa maratta yaa obboleetti maa haadhati arrabsiifta maqee abbaa keetii xiqqeessita maa of xiqqeessita akkatti mucattee ati jimmaarraa bu'i qiyaaman sitti abuutu qoshaashaa badii azzala jimmaan uummata nagaa qaba sabboonaa qaalii qaba ummata oromoo qulqulluun ni qabna jimmaa keessa isin qoshaashota kana isin hin beeknu nuti gabaree nutti galtan garadii nutti galtan nu guddisaa turtan dur tortortanii amma as dhuftanii asitti tortoraa jirtu isin galamiti gaabii haadha teenyaa miicuu turtan dur oromoo miti isin oromoon aadaa qaba safuu beeka ara lammiin keenya gadaan bula ara sirna gadaa cabsitanii deemaa jirtu amantaan ara raayyaa abbaa mancamaan sinii ja'a ara ammaddiin jabal maal jedha ustaazarraanaa dhufe dhaamsi kun ustaazarraanaa darbe si namni nama jedhe si taasaa gurbaa teessee fincooftaati ila bakka kiyya ani dubartiin tuni gurbaa onnee qaba dhiira onnee hin qabne ati onnee tee sanaan dura argine bel ijoollee walloo bar algaa jala si galchite algaa jala dhukatte be onneeti argine Facebook irraa eenyuyyuu ni geerara eenyuyyuu ni fokkora miidiyaa irraa haasa'uu rakkina miti wanta safuu cabsee deemu haga amantaa dirasii isin kan amantaa keessan hin kabajne maal kabajju isin jirammoo tokkos baalii maal jedhaniini sagalee baalee kajaani jaarsa tortore dhoqqee ati amma maal goota miidiyaa irra sira tortorte sila ancufa kee qabachuu hin dandeessu maal abbaa kee goota miidiyaa irra maali hoof kabajaa dabattee teesse moo ati saawudii keessatti gaala eegaa afaan banta kuuloo wajjin maali kabajaa ofitti goote achi nuti ijoolleen teessan gaddeebinee sin gorsaa jirra عادي هون الون تري شوفي صوت عليك كتير تقلمتي جارسة حقنا جو أموريني سا حقنا قدتي قول بقى قوتتي هيوتي مرتية يلا
gala goota gootummaan maalidha yeroo ammaa gootummaan maalidha sila yeroo ammaa jaarsa guddaa hagana guddatte ati gaddeebitee nu gorsuun kan sirraa eegamu namni kumni lama shi daawwate tanas namni kuma sadi daawwate jawaar namni haganaa daawwate tana namni haganaa daawwate wote posti qawwatu ati jaarsi hancufa kee qabachuu hin dandeenye maali waa dabattee teesse maali ijoollee tana yoo gursite kaduba dhaabbattee waan hin taanetti isaan ooftu beekii waa tokko namni hundi goobas jabaadhu ati goota ati marredha khasiin jedhu waan badaarra akka qaalii takkan akkasin gorsine beeki halleeyyaa qilee obuutu callisee silaala ilala laka kan amma maal jettee arsii yoo taate maali mililik akka keetti taasofte gaa amma sitti hin hafne kana wajjin deemna kino mataa furri kana wajjin ka of hin beekne kana mee dura obbaradhaa yaa ummata of hin beekne kuullo dura obbarime sambooda gadi baatee ummata tajaajiltaa sambooda anatti waa himtaa dur samii obbari ofuyyuu hin beektan barisin namni bar isin bar kuulloon aktivisti kuulloo kaasirraa iyyisu sagalee namaa koo kufe ka jedhuu fi cabe ka jedhu ka addan baafanneedha isin ka kufe jedhu san cabe jetta maaliif sammuun kee doomaadha ani deengadda kan haasa'e kabira isaan kan jedhan maalidha abbaa Jifaar arrabsite maaliif yaadu waan hin dandeenyeef isin sammuu hin qabdan maraattan carqitti mata deemuudha isin likki keessan kan hin beekne dubartiin teessan kabajjaa kan hin qabne dhiirti teessan kabajjaa kan hin qabne kasafuu hin beekne dubartiin teessan bar hijaaba uffattee asirra baate waa'ee kittaanatiif waa'ee maalii kana haasoftuudha qoshaashaa jechuudha isin galamiti hijaaba uffachuun masqalii hidhachuun maal akka ta'e beekuudha dubartiin guyyaa takka baayibilli maal akka jedhu quraan maal akka jedhu hin beekne gadi baatee waa'ee malee haasofte waa'uma viidiyoo haasaa isin kanatu isinirraa bareeda kuulloon jechuudha wayi citaa yaa'anu keessa rabbiin sinaa balleessu miidiyaa kanarraa sinaa dhabamsiisu sanuma yeroo tokko akka nama saalfatuu isaan godha akka nama waa safuu tokko eegu akka nama waa beeku ummata fageessee yaanne isin barsa baraasii keessan kuulloon ani kuulloo jidduu seene dhaqee akkana godhe odoon jedhe bar nama walajjeesudha isin sammuun teessan haganaadha ofiin beektan ubbeeka ofit deebi'a ubbara keessattuu yaa dubartii kan jedha dubartii kan jedhamte ofitti deebi'i maal keessa jirta dammaqi nun arrabsiisin gadi baanii immoo sanuu namaa maal jedhan yaa ummata zinaan isin caalin jiru wadi qushishi jettan aboo harka kijaan udaan tuqee udoon dhiqadhina irraa ba'a isin dhiqamtanii gorfamtanii makati sammuun sin qollofamte yaa ummata maal taatan maaltu si muddate ጭራሽ
bara dubartiin gadi baate viidiyoon abaluuna biraera mirri selkiin kiyya bara dubartiin gadi baate viidiyoon harka jira bara jettu bara kana keessa gaane bara dubartiin kuulloo ani miidiyaa kanarratti bahe takkaayyuu argee beeku dhageessin beeku godhameesin beeku bara akkatti uummanni kun Oromoo xiqqeesse ani argee beeku warra argitanii beektayuu jiraattanii beeku gama kiyyaan isa jalqabaati kun isa dhumaallee ta'u inshallah akka nama qaanfatu shii godha akka nama kabajaa qabu shii godha qullaa deemiyaati gartakkiitti uffata isa ofirraa baasi qullaa deemiin talaati ati nama maraateedha ati footoo haadhateetii oduu bira itti godhuudhaati harmeetee akka hootee naman dhiifnedhaati oduu bira jiraatti yeroo rafan footoo kaaste poosti goota maaliif maal jetta qakan intala ganda saniitu tunatti erge nam bite ati haadhatee $50 nama gargaaree hin beekne viidiyoo bitta wii Oromoo rakkate hosin jedhan ummata sumuuniin baasnedha isin viidiyoo nama bituu dhiisiti hagam gowwaa akka taatan asumarratti of madaala dhoqqee hagam akka taatan tokko yoo wallaale kacinaa jiru ka takkallee kanuma waa takka yaadu biran jiru ka xiqqishuma shi hundu badawaa kullu asirraa wajju maaliifuu sagalee ta'uu hin dandeessu nama kamiifuu dubbachuu hin dandeessu dubartiin takka gadi baatee yoo dubbatte dhiirri hundi gadi yaa'e ilamee bakka dhiirri dhaabbatu dubartii qabdan miti maqaadhaa ishin gadi baatee deebiin waa deebistu nu haa arrabsitu waan fite nunaa jettu ani dubartii dha'uun bayoo dubbadhe dubartiin teessan baatee naa deebiftu deebii xinnaan xiqqaan gadi yaate jettee asirraa akka caaccuutii sila dubartiin qabda sila guutummaadhamu sila dhiirummaadhamu ummata haahuu addan baafanne haahuu kanaadha isin wal gurfadha wal sirreessaa kanatu sin baasa jimmaan arrabse abaluun jimmaan akkana jedhu kan akka keessanii godina jimmaa arrabsiisee jira bireen bar footoo kiyya ani waan maxxanseef achi buttanii as buttanii waan hin taane irra barreessitanii qoshasha wasakni sanuu osoo uummanni nagaa qabu osoo Oromoon qulqulluun akkas jedhee haasa'e najis ni hundi kadheenyummaa ishin beekne hundi ani haasa'u kabira ishin kan ololtu kabira sinigalamtii simbaatana sir tash akkasiin tuffadha kana sururtala akkatti ara Facebook manu surure haga shaking gadi bayi dubbatu temosil shaking tokko illee gadi bayi abaarsa namatti gadi lakkisa abaarsa no abaarra jira shaking kana asirra isuma safuu godhattanii namni tokko dubbate tokko gadi bayi deebi'aa kennu tunisin dhufte እያለ ይቀጥላል ፓርቲ 2 ፓርቲ 1 ፓርቲ 3 ፓርቲ 4 ማሊካ አጃይባ ረቢ ዋቀሲን ኡመ ሶዳዳ ያ ጀማዓ ረቢ ከሳ ሶዳዳ ዱከነ ቀብሪ ጀተን ዱከነ ቀብሪ ሰኑ ቤክቱ ዱቲ akka jirtu beekatan isin kontiraata akkas jiraattu quban qabdu keessattuu dubartiin teessan of wallaalta jireenyi mataa horee
Jimmaa qulqulluun tuqnaan. Jimmaa keessa sabboona qaalii ni qabna. Hayyoota goota ni qabna. Kulloon asirraa waccu jimmaa bakka bu'uu hin dandeessu. Ukkee sirraa haasa'ee ni taa'i. Gowwaa harsama jechuudha. Feesbuukii banuu fi akkatti itti fayyadamtu beekuun wal adda. Bifa siyaa kennu mooyaa ollaarraa barattaa jiran. Feesbuukii sila banatte ollaarraa laale akkamitti fayyadaman. Siyaasni akkamitti deema. Maaltu deema. Koomentiin akkamitti barraa. Isin bara akkasini dhufetti nama barreessuudha. Waa'ee qaama dubartii malee haasa'a nama hin qabneedha isin. Miidiyaa ijaarradhaa gartokkee istiidiyoo seeksi fiilmii CD ምናምን itti gurgurtan banadhaa. Gartokkee akkas ta'a. Saniin sin beekna bakka. Areen banne salbanne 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 yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Takka moo dhufte asirratti. Ramaadaan ni dhufe. Marreedha. Allah marre yaadarsine kamengis sorro Ramaadaan. Isa baga beekta Ramaadaan. Soomuu bichaa miti bara Habibti. Keessi kee maaltu jira? Sammuun kee maal yaada? Ramaadaana nutis ni beekna. Sigalamati. Keessattuu amantii qabatanii amantiidhaan kakachaa wanta qoshaashaa. Seeksi viidiyoo mul'isuun bara harawaa miti. Wal qunnamtii saalaa ani hin uumne, ati hin uumne, Rabbitu uume. Addaam hewaan irraa argame. Yaa ummata wanti hundi birqii isinitti ta'u. Laayivii haasa'uun isinitti birqii, namni isin daawwatuun isinitti birqii. Wayi safuun beektan, wayi aadaan beektan, wayi kabajaan qabdan, wayi prootokoola keessaniin eegdan. Ummata maraatee dabar. Ummata maraatee dhuguma. Wayyoo dubartitti san ati of ajjeesi ummata keessan deemini bannaati du'i ati. Dhabame addunyaa tanarraa. Siyaa dhabamsiisu. Zubiidhaan arrabsa itti akkamitti ummata of arrabsiti. Akkamitti namni haadha ofii arrabsa. Ana bar viidiyoo hawaa wallaggamsiin jarri irratti na argaa ooltu. Poosti godhi jettanii. Ana asiin dhiisanii oduu asiin naqalanii. Viidiyoo dubartii poosti godhaa. Wareegama lubbuu na gaafate nan du'a. Haadha qaba, obboleettii qaba, obboleessa qaba yaa wasaktitti. Bade qoshaashaa. Namni walii galuu ni dhaba. Namni kanaan waliin saaxilu. Homaa shingoodhaani ati. Zubiidarraa sumunii takka qoshaashaa keessa ishee akka hin tuqne beeki. Of xiqqeessite, of arrabsite, ganda kee arrabsite, shamara kee arrabsiste. Zubiida waa takka huba uf irraan jenne kana beekadhu. Yaa bade gowwaa. Kana beeki. Isin kana beektu. Usi jazbaadha. Jazbaan si bazzala hoola. Bazzala ilma sadaqaa. Ilmaan sadaqaa deema. Peejii biree jalallee sadaqaan hin jiru. Garaa muradha. Ani isiniin fe'u. Oromoo qulqulluun peejii kiyya jala ta'a. Ilmaan sadaqaa. Yaa. Ilmaan sadaqaa. Ka kabajjaan beekne. Ka naamusaan beekne. Ka akkatti barreessituun beekne. Bayazzala. Anatu gadi deebisee isin irra deeme kulloo. Yaa yazzala takkeenti. Sila bireen siyaanti. Sila aadii walirraa qabdu bireedhaan. Dantaa mataa kee yazzala ugguramtee teessa. Anatu sirra deeme gassi deebisee kulloo. Qoshaashota. Qoshaashadha. Dhiira keenyallee kabajjaa dhoowwitan. Kulloon jechuudha. Dhiirri keenya mataa akka ol qabatee hin deemne goosistan. Qubarra qabachiistan. Ofii keessanii maraattanii jechuudha. Ka jireenyi itti hadhaa'e hundi. Ka jiruushi jiraachuu dadhabde hundi. Baatee asirratti maraatti. Rakkattoota jechuudha.
jimma keessas jimmaan jedhin jimmaarraa homaan qabdu gana gaafa galleellee guguttonne siyaasna yaalmaannan saree anatu likkiisin fida sodaa namaa dhisi sodaa xiyyiitiin qabu fidadhu kottu takkalee kinoo as jirti ani beeyruutiin jira ልዩነቱ እኔ ማዳም ቤት ነኝ እናትሽ ድንጋይ ትብላ ኮቱ ዲራቲ ዱጉሞ ኦሮሞ ቁልቁሉ ጅማን ሲዳልቾ ዱፍቴ እንታልቲቲ ሲንፈንሳ ኢላ ረቢክ ያካንቱታ ከት ሲፈንሳ ቪዲዮ ሲወራወዩ ሲንዲሱ ሲገለምቲ አካስረቲ ነመላልቱ ከናምቲ ብረገይስ ይላሉዳ ኮልኮሌ arrabni isaanii arraba gudaana tadaadaari karaarratti guddateerre yoo bira dabaru sumuniif shilingii kenninuuf illee akka keessan kanatti afaan badawaa hin haasa'u badduu sadaqa abbaa jifaar nyaachuu achi kagalte hundi kee bayyaa achi keessa sinfeenu oromummaas ollummaas homa walirraan qabu homaan fiddu kuuloon dhiirummaadha dhiiraan qabdu namummaadha namaan qabdu mee maaliif jiraattu isin abeta qiyaaban sinitti buute sinii galamiti warri jala jeemtanii gootitti gootni maalidha meena barreessa gootni maalidha anaaf goon Johar Muhammad General Kamal Galchu Jal Daud Ibsa Jal Marro Professor Marara Guddina Anna Galasa Dilbo isini ho maltu goota hattu gantu gadi marartu kana farsu beektu isin evanne keessattummoo maqaa shawaatiin arrabsuu eegaltanii anatu gassin deebise shawaan gabaree akka lafa qottaniif isin hin qaxarattu beeka shamarra shawaa luka isin irratti hin xaragattu badii qoshaashota bakka hin qabne akka teessanii tanabu yaa ummata marra farshoo marre jettaa sirra baate kan qabu dhuga jirtu miti isinuu ilmaan buunaa jechuudha jirtu miti isinuu ilmaan sammuu qabne ilmaan kadhachuu malee waa biraan beekne kadhattoota ganama galgala kadhachuudha isin maal bakkeessanii beektan isinii galamti adabattanii gadiin teessan taanan walumaaf jirra ani nama sin dhiisuu miti nama sin irraa gadi taa'u miti isinii galamti dullattiin teessan asirratti dhuftee afaan bantu likki ishiittima jaartii manatti hafte jaartii dhiira mukaan galagalchuu dhabde as gadi baate yasharmuxitti እየመረ በእናትሽ ዘግዝቄ ላሽ ላይ ነው የሚሄደው እኔ ጭቃ ልጅ ቴናትና ዩዝም መጀላጀት ሶዳ اتفق ሶዳ ሚቲ maraatota asirratti uffattanii dhuftanii hijaaba uffattanii dhuftanii naamusa hin qabu afaan keessan kulloo caamma kiyya keessatti biddeensi nyaachisa gana kulloo ilmaan sadaqaa caamma biree keessatti biddeen nyaattu gana ruuzii isinii kenna caamma kiyya keessatti sahaan irratti miti kan nyaattan isin caamma kiyya irratti isin nyaachisa kadhattoota haadhara kabajjaan qabdan sila nama meeqa gadi bayinu arrabsa sila erga dhiingad hinuma nu arrabsitan suni ka video seenu hundoodhu maqaa kiyyan yaamini hin ba'u dhiirri keessan kan maraate dubartiin teessan kan maraatte kamtu fayyaa qaba mee namni keessan namni fayyaa qabu na yaamame
nama keessan mee namuma mataa qabu mee namuma takka nama sin gorse odoo namni fayyaa qabu mataa qabu sin keessa iraatte ijoollee dhiisaa kan jedhame akkana isin akkana hin jedhina isin hin jedhama nuti bar akka keessan kana gaddeebisnee isin arrabsu wallaalle keessattuu ani muka sin nyaachisa garuu ijoolleen shawaa akkatti na qabdeerti lakkatti rabbii jedhinaan jiran asirra naga'e garuu amma isinitti bulgaafadha jechuudha isinitti bulgaafadha maqaa shawaan dhayina kuuloon maqaa shawaa dha'uu hin dandeessu teetinuu bakka hin qabne teetinuu bakka qubattu hin qabdu nuti barqee abbaa keenya irratti lollaa si gala miti takkamaayyuu gadi baate kuuloon ani dannabaadha ani ma dannabaatti si argannaan nan gale lafa badaa si qochisiisa ila si dhaabee jechuudha lafa badaa warri anaan dhiisi tanii messenger irratti natti iitan mee isaan nurraa qabaddaa mee dubartii isaanii gadi baatee qaama ishii kan abaluuteettee of arrabsiiftu tana mee ishii nurraa qabaddaa mee dubartii teessan kan maraatti tana nurraa qabaddaa maal yaa uummata Oromoo beekan qabnu nuti mee isaan nurraa qabaddaa Oromoo irraa gadi bu'aa keessumattuu Oromoo irraa gadi bu'aa keessumattuu Wallaggaa fi Maccaatu lamarra gadi bu'aa gadi gandaaf baatanii nama arrabsitu miti gandaaf Wallaggaa tuqxaa anatu dhufee gassi deebisa Shawaa tuqxaa anatu dhufee gassi deebisa Arsii tuqxaa anatu dhufee gassi deebisa Harargee tuqxaa anatu dhufee sirra deema godina kamiifu Gujii tuqxaa Boorana tuqxaa anatu sirra deema kuulloo si gala miti Jimmaa tuqxaa anatu sirra deema dhufee maaliif bakka hin qabdu ati xawwal waalleedha namni bakka qabu bakka isaatiif dubbata uummata isaatiif dubbata kanneen maraata uummata sammuu hin qabne cirraash Oromoodha wal qixxaawu had kaybayennan sareen kan akka kiyyatti naa kajeeluun jiruu jette kajeeltota isin galamiti ijoolleen tejjaanatti muufatina keessattuu boontuu shawaa kan jedhamtu natti muufate wanti isheen natti waamne hin jiru akkana hin dubbanne garuu khalaas hande aboduutiin oltu maali oduun kuulloo fixee du'an oduun fannifame kuulloo lafarraa fixee Jimmaa kootu qixee eenyu baakee Jimmaa bakka si buusee ati dhoqqee haruu dhuftee dhoqqee hartee obbeekte xiqqoo deemte Jimmaa keessa homaa hin qabdu ati diqaalaa achi qabatteerlee deemtee fudhachuu laallachuu hin dandeessa sini galamiti Addisuu Araggaallee kuulloo akkuma keessan liivii keessan laalasin jala deeme waatu jira Addisuu Araggaa taayee danda'a sini dhufa sinis boru likkisin fida jechuudha kadhattoota yaa uummata kadhaa malee waa takka hin beekne yaa uummata Oromoodhaaf hin tolle diina Oromoo qaamiyya Oromoo xalaata maayiqayyar sini galamiti waliin dhiifnu akkanatti waliin dhiifnu hayyuu Oromoo xiqqeessitanii Atiif godina shawaa arrabsitanii ani isinin dhiisu du'een bada shamara teenya salphistanii isinin dhiisu ani kuulloo isin dhiisu ani kuulloo ilmaan sadaqaa isin dhiisu peejii kiyya jalaa illee huwwawwacin peejii berii jala sadaqaan hin jiru deemi sadaqaa funaannadhu bakka argatu bataskaana namna deemi qeesonni farfaarisitti darbuu hin dandeessi sheekota jala deemi farfaarisitti darbuu hin danda'an peejii berii jala sadaqaan hin jiru garaa kee muradhu kuulloo sigala footoo caala bultumee profaayilii godhachuun qabaan
footoo Jawaar Mohaammed cover godhachuun qaba. Yeroo isa argite oliin seentu mataan buwwaafatee achumatti ittiin martee lafa dhoofte. Akkana godhuun qaba. Caalaa Bultumee si wajjin qeeqnaan. Haacaaluu Hundeessaa si wajjin qeeqnaan. Cirraash nurra bahuu heddan. Akka uummata Oromootiif hojjetaniif malee wasaqtoonni akka teessanii akka afaan bantuu irratti miti. Caalaa Bultumee illee kana booda maqaa dhoofti kuulloon takka. Anatu bahee sinirra deema. Gandummaadhaan dhufte. San hundeessu. Caalaa Bultumee illee namni takka maqaa dhoofti. Kana booda baheen dislike sin godha jechuudha. Takkaan ta'e. Beektee? Hindee Oromummaadhaaf jecha yoo Oromummaa sii gale garuu siin galle sodaa sitti fakkaate. Wayyaanidhaan sodaan uummanni Oromoo qorqorroowwan akka teessanii tana dhiisi. Hindee naatannaa Caalaa Bultumee qorqorroowwan akka teessanii waamtu. Qabsoo Oromoo keessa gahee guddaa qaba. Isatu sin dammaqse keessattuu isin uummanni raftanii of hin beekne Caalaa Bultumee sin dammaqse. Dhugaa walitti himne. Sila dhugaan jaalattanis. Nan soobee maal kofaltan Caalaa Bultumee sin dammaqse. Uummata halkaniif guyyaa adda hin baafanne turtan. Sini galamati. Jawaar Mohaammed har'a akka irratti duultan kana namaaf saree ta'uu keessan kan adda sini baasi Jawaar Mohaammed. Galatan qabdan isin. Nyaatanii haguu malee waa takkan beektan. Nyaatanii haguu. What is life unkaan attaakum. Sini galamiti. Uummanni namni tokko life isaatiif pilaanii baasuu kan dandeenye Oromoodha waa tokko hin godhu. Diina Oromooti. Kanaadha isin. Isin diina Oromooti. Sini galee kuulloon jechuudha. Kuulloon diina Oromooti. Oduu Oromummaa qabaattanii osoo safuu Oromoo eegdanii dhaan teessan gadi baate qaamashii viidiyoo irratti laala lakkeen mul'adhaan akkana saalfattuuti. Intala manatti guddatte, intala garafamtee guddatte, intala karaarra guddatte, intala haati hin beekamne, intala abbaan hin beekamne. Yoo tana si guddifte Oromoon fiddee guddifachaa dhufte yoo tana beekamtu isaa safuu warra safuu hin beekne. Meme maal beekti kuulloon. Way. Rabbi balaa sitti abuusu inshallah. Kuullootti abuusu. Kuulloo axara garafa kanarra. Kuulloo axara gulafa kanarra. Si galamiti. Bara safuu wallaaltanii bariisen uummata safuu hin beekne. Kan safuu wallaaltee qeerroo shawaan itti waama. Kaza har'a booda sirba Caalaa Bultumeetiin kuulloon azzalaa garreetti baati. Peejiin biree salaam nagaa argata. Sirba Caalaa Bultumee qoricha budaa, qoricha gabrummaa, qoricha inaaftuu. Si galee Jawaar Mohaammed yoo dhageesse kuulloon hin maraatti anatu siin jedhee. Ijoollee Oromoo yeroo liivisiin sirba Caalaa Bultumee sagalee Jawaar Mohaammed jirra hoo jedhe Jawaar feent kuulloo feenti hojjetti. Feenti taati. Akkasiidha. Shamarran teessan hidhadhaa hin maraatte maal warri Saawudii keessa jirtan qaba ajjeesaa. Anatu jedhe ajjeesaa hin fayyadu. Salphattuu akkanaan barbaannu nuti maqaa shamarrallee nu nyaatte. Ara Madaaniyaleen bara dubartii. Awway dubartii maaltu sitti bu'e? Meetti si qagaafadhaa hin maraatte laata? Ani kan dhiiratu saalfachaa jira. Viidiyoo baluu fideen dhufe cirraash dubartiin keessa dabarte. Tu yaa uummata salphattu. Yaa salphattoota. Uummata gadi galuu.
gadi galu guyyaa liifidu dalagaan kiyya harroon oromiffaan haasa'e boru amaariffaan nafxanyaarra dhukkee kulloorra dhukkee nafxanyaarra dhukkee kulloorra dhukkee dalagaan tiyyaayyuu taana የምን ታዬ ደንዳአ ነው የምን አዲስ አረጋ ነው የምን ታከለው መረት ይሁዳ ቀብሶን ከረነ ዲቢው ገብዲ ናሙሰ ጎዳዳ ሸመረን አፋን ኪሰኒ ይሮ አስረዱፍታን እነመ ሜቀቱ መቃኺ ይበረፈቴ በር ሊቪ ዱፌ እናትሽን እንዲላርግልሽ አንቺ እኔ ለእናቴ ጫማ ላሳጥብሽ ማይስወር ጫማ ላሳጥብሽ ምን ለእናቴ እናቴ እንዳንቺ አይነት ቆሻሻ አይደለችም የተከበረች ናት ድንጋይ ያስበላሽና ጅርት ተከስከኑ ከነከነ ጎዳቴ ሩፍቱ ከነ ጎዳቴ ሰርጎዳ ወዩ ነምበደ ጅማ ቆጡ ቀሚ ጅማ ረማል ቀብደ ዲቃልቲ ዲም ኑራ ወዩ ነምበደ ሰርጎዳ አፋ ኦሮሞ ወሊ ወሪ ሴራኒን ሃሶፍኒ ኦሮሞ ዳይቴነት ይመቹ እንደንዲሱ ሲኒገለሚቲ ወራስ ራወጭ ሁንደኺ ሰፉ ኦሮሞ ኤግዲ ሃሶፍታ ያለ በለዛ ግሩፕ ቶኩ ቅንዴ ሴራ ኢንሴንተን ፌስቡክ ይስኒን ቀበቺሷኒ ገሩ አኒ ነመረት ፌስቡክ ይጉቡን ጃለዱ ሐራ ቦሩ ሂንቀጂለን ይጀራ ነምረቱ ፌስቡክ ይጉቤ ኢምቤኩ amma egali Facebook duratti ani gubetan ummanni posti goda anatu jim shirratti godi hatesu achi kushina bicha dhiqiyati comment wayna kobalchis kushina bicha dhiqi sambo darafi page lein fidda nama kuma dongutin khasa dubarti akkana hin barbaannu dubarti haada oromo xiqqeessitu dubarti shamarran oromo raqoba qabachis amarallee nutti kofalchiftan yaa ummata diinallee oromotti kofalchistan maal taatan garuu mee maaluma taatan ebadi fayyaan qabdanii sila dubartii takka akkana godhattee ummata oromoo arrabsiifta isin barmuwaatamtanii kullon nama muwatametu akkas goda sinigalamti nama muwatametu qaama ofi foto of kaase kuni foto video zubida yomarati foto shakati fuula shi khambullatu hin argattu akanumatti gubacha jiraata akanumatti ujetta fayya qabdi barishin kullo mitibeshi oromti tira wallagga beekta laggaadha macaatu lama dhabe sigalamti moo kan hawaan nutti argisiifte laata moo keetuma arabu ani diina war abbaa kiyya ajjeese akkasiin godhaane yoon danda'anillee shubbuxumaan ajjeesa malee ummata oromoo hunda arrabsiisu shamarran oromoo hunda xiqqeessisiisu samuke kamiin isa kana yaadden talo samuke kamiin qumaatota harka duushi isin qumaatota harka keessan akkana jireela takkeen ta'e video haaso sanummoo yoo akka qalamii dibachuus isin godha qeessan qabdani maal dibattu xifraamochi naachuu naanta qeessa hin qabdan maal dibattan qalamii dibatani akkana jira awwa harka kiyya odumaan dibatiin ilu maal fakkaatu udoo si arge xiffii kanarraan haftu warraas jala deemtee maqaa jimmaa babbaafatte jimmi maarree jettu sanyii mootii minamana warreetu sanyii saree siin jedhe baqa maal fidda maqaa jimmaa khaasi haadhatee bilbili abbaan kiyya eenyu maami je'in eenyu raana dhalte je'in si galamiti
የጅማ ልጅ የጅማ ማር ጦስ የጅማ ፈዳዳለ ያትና ቀማቡ በደውታ keessattu warri maqaa jimmaatiin feesbuukii banatan bahaas jala isinin fedhu haga maqaa abbaa keessanii baratanitti maqaa abbaa keessanii haadha teessanitti bilbilaa gaafadha maqaa abbaa kiyyaa sila abbaa keessanii beektanii osoo abbaa qabaatanii dhiiran salphistanii isoo haadha qabaattee intala dubartii gadi baatee hin salphistu xiqqaattu sammuu dhibboo akka keetitti gootummaadha bakkaati waa tokko goote oromoodha namuma meedaaliyaa nuu fideati namuma kaattee ingiliizi irratti mo'ate caccabdu oduu dubartii bifa qabdullee kana baate bar way nama goote aboo fullukti kiyyaa kan bareeda footoo isaas ni maxxanse argitaa miti luka kiyya caamman tiyyallee fuulli kee caammumati yan fakkaatu rabbii kiyya kadde luka rabbiin illee walitti bu'u ta'e rabbiin na adiisu ummanni waan hin taane keessa nama galchu jaaladhee miti sila footoo kiyyaachaa soofaa oolu hin argitu footoo ijoollee oromoo zaaraan hin haftu fatiyaan hin haftu ijoolleen oromoon haftu walitti akkana babbaranii waan godhaa oolan sila eenyu isin bar ummata maqaa abbaa keessanii hin beekanetu nama arrabsaa oola mana barumsaatti arraba qofa barattanii abba cadaa kala kooftan arraba qofaadha akka baabii saayinsii irra barattammoo maalidha yaa ummata maraati wal gorfadha kanatu sini caala wal gorfattanii wal qajeelchuu isinitti gadi yaana jechuudha nuti isinitti gadi yaana akka isin nama dhibbaan baatanii viidiyoo na hojjetta sanani nama dhibbaan baay'ee isiniin hojjedhu viidiyoo takka likkisinaat staataqa jechuudha as dirasi isinii hima as dirasi qaqqaga sen jedhutti maaloo eenyu maqaan ishee bilillee orgal maali ummata kana yoo afaan isaanii yoo beekte maali oduu waa jetteeni gadi dhaabbatanii ilmaan aggaaroo bana buunaa bayaas jala qoshashitti deemi situ jimmaa arrabsiisaa bayaas jala saree deeme zala diqaaltitti eenyummaa kee hin beekne si bulooka silkiin keetii miti peejiin kan bireeti miidiyaan kiyya si waamne bayi deeme azala warra zalatti afaan bantan baa deema muna bayi deeme azala bayi deeme azala qoshasha bayi deeme azala jimma deeme atillee maqaa abbaa keetii godhadhu kottu yeroo sana zala dhaabbata ummata sammuu hin qabne duu qoroodha isiniif mililik tokkodha ilmaan mililik isin mililikitu isin dhalche kuulloo isinii hima miti abbaan keessa mililiki bakka jimmaa moggaafattan kanatti mililik maqaa keeni godhatta next maqaa abbaa mililik irra barreeffadhu maqaa abbaa keen beektu ati ilmaan mililiki isin sinigalamiti kotu muna bulooki taate azala intala hada mali abbaan qabne intala mililik safari deeme azala qoshasha bulook taate daai atillee maqaa abbaa kee mililik irra godhadhu kottu kuulloo har'a booda maqaa abbaa kee warri maqaa jimmaatiin feesbuukii banattan maqaa keeni barreessita itti fuftee mililik
Haayila Sillaasee Mallas kanneen irra godhadha. Maqaa abbaa keessaniin beektan kaa. Ani isinii hima ani obboleettiin teessan. Isinitti hin cakkanu. Maqaa Minilik irra godhaa. Warri maqaa Jimmaatiin Feesbuukii banattan. Maqaa kee dhugaa itti barreeffadhu. Qaxxaloo maqaan kee Boonaa soo ta'e Boonaa Minilik, yoo feete Boonaa Mallas, yoo feete Boonaa Mangistuu Hayilamaariyaam mootummaa ture isa, yoo feete Ashaagiree kanneen irra godhu. Maqaa Jimmaa haqi bakka hin qabne haqi. Warri maqaa godinaalee Oromiyaatiin banattan haqa kamiyyuu isin hin dhiisu ani. Warra koomee likkii isin fida. Likkii keessan hin beektan isin. Maqaa Oromoo nyaattan, uummata Oromoo tuffachiistan. Jimmaan arrabsinee warri Jimmaa arrabsiteettan kuulloo fi Jimmaa adda baafadhaa kaa. Hayi kuulloon Jimmaa bakka hin buutu. Eenyuyyuu kuulloo Jimmaa bakka hin buufanne. Warra maqaa Jimmaatiin Feesbuukii banatan kanneen eenyuyyuu bakka isaanii hin buufanne. Amma ilaasitti maal jedha? Masii intala Shawaa jedha. Maqaan ishii Masiidha. Masii jettaan sabboonummaa ishiitiin maqaa ganda ishii maxxanfachuu hin dandeessi. Isinii gala miti garuu maqaan ishii jira. Kuulloon immoo የጅማ ልጅ የሲግሞ ልጅ የማሬ ልጅ ገና ልጅ ቶርቶርቶ ተበሪሲን ኡሪ ኸይሰን ደኸይራ ገና ልጅ ኦፊን ጀተነ ሰረት መቃ ኸይሰን ረህን ጎዳተኒ ሰምቦደ ምሊልክ ራ ጎዳቱ ilmaan Minilik waan taatanii way maqaa abbaa keessanii yoo beektan maqaa abbaa keessanii isinii galamti kanaadha. Intalatti sabbiraan nagaa salphattuu xiqqaattuu dubartummaa ishee kan hin beekne kan eenyurraa dhalatte kan hin beekne isinii galamti kan Oromoo irratti quba qabattu ani rabbi abbaa feete ta'e isin hin dhiisu. Foto intala ilfinesh illee acha soofuu qabdan miti isinii dhufagaa ilfinesh qanoo irratti illee quban qabattan gootittiidha gootota Oromoo warra tuqtu isin dhiisu ani isinii galee. Akkana seeniin jedha warri micayyittii sanitti dhiyoo jirtan natti fakkaata maraattee jirti odeeksi obaasaa wanta as keessa jiru wanta as keessa jiru kukkutee habaasuu fi odeeksi obaasaa micayyittii maraattee san hin maraattee ishiin dhugaa rabbi Jimmaan maal balleessa Jimmaa hin jenne yaa ummata walaa dhageenya bireen Jimmaa jetteettanii akka namni takka maqaa kiyyan dhoofne kuulloo ilmaan sadaqaa har'as borus dhukkeerraa kaasa jechuudha. Kuulloo anatu gad deebise anatu irra deeme kuulloo maan fiddu diina ilmaan Oromoo kuulloodha. Keessattuu kiyya diinni kiyya kuulloodha. Amma oduu sirba caalaa burtumee banee hin badde azzala sirba caalaa burtumee sagalee kiyyaan sirbuu laata hiyyaatu azzala sirba caalaa burtumee my god
uummanni akka gandatti galee jimmaa hin arrabsine eenyu maqaan kee jimmaa hin arrabsine bannaata. Dhugaa odoo si argee si qala eenyu qaltaa ana qaltaa kottu intini si erga location si erga ati hantuuta hin ajjeestu surree ta'e sirriitii dhadhu zaqii cammatee bitaa fi mirga adda baafattee hin beektu ati ana naqaluu dhiisiti najas dhiirti mudhii gadi butaan ta shamaraa uffattu as jala deemtee afaan banti mudhii gadi butaan ta tiyya uffattu likkisi imaani dhiirri harargee takka takkas ka mudhii gadi shamaraa dhiirri harargee takka ni jirti maqaan ishee eenyu mucattee asirratti jechaa ooltu takka mudhii gadi shamaraa sini galamiti. Akkana siniin jedha borummoo hin bariiti miti namni takka kuulloon dhuftee nu keessatti guddatte illee kan tola jiraachistan illee uummata farshoo itti uummata shawaa rabsiti baccaatuu lama qabsoo fidee sii kenne yaa uummata raftu yaa uummata diina wajjin jiraachaa turte yaa uummata of hin beekne uummata shawaa afaan ilmaan sadaqaatiin waamamu sini ima ilmaan farshoo ilmaan manaraqee ilmaan marri keessumattu tokko majjira mucaan tokko eenyu maqaan isaa yaa rabbi kuuloodha innis I don't know maqaan isaa ilmaan farshoo bireen nama takka maaltu ilmaan farshoo sin jechisiise uummanni shawaa farsoo dhuge naabitaa sin hin jedhamu biqila sin gaafatemu geeshoo sin gaafatemu ashaaroo akaa sin hin jedhamu maal sin hin jedhe maal sin gaafate uummata shawaarra maal abbaa keessanii qabde godina oromoo takka maqaadhaa sin hin dhiisu kuulloo dhukkee irraa kaasa godina shawaa keessarra yoo jiraatte kuulloon dhukkee irraa kaasa garuu galeelli kan godina biraa keessa barka galee galtee jiraatullee bar nagaan uummata godina saniitiif kabajaa goote wajjin jiraatte keessattuu ka godina jimmaatu inuma maraatte bar uummata qaaraa rabbii nyaate elama kunis amma dhufee diqaala ilmaan baraddaa jimmaa maan farrabsite mee fidi viidiyoo takka ollaa darbi jimmaa kaarrabse fidi mee dooma dura sammuu keetii yaaduu danda'e ofii ta'i dura sambuuda ambaaf taata ati nama ofii hin taanedha mee bireen viidiyoo kamiin jimmaa arrabsite uummata jimmaa mee fida muraanaa fida sila mummuruun hojii keessan kuulloon muraa fidame የጅማ ልጅ ፍቅር የጅማ ልጅ ደሚ መቃም ልልክ ረጎዳዱ ኩሎ ደሚ ወይም ደግሞ ኩሎ ምልልክ ጀዲ ረጎዳዱ ሀቂ መቃ ጅማራ ኩሎ ረጎዳዱ ከነስንያ ነጋና ብላል ከንጋር ሲኒፋታው جمع قبل يسرتي صدقة الزلا اللي برخيان صدقة وانجرو تفكاتا بيجي برجال صدقة ننجو من صداتين أوكي راخاس من صداتين جتي كله صدات أكيساتو كله نمغري كله برانتو تسينجيفتو إيرانتو تنجيف ندا
kuulloon dhiira hantuutan dhiira jaartii ishii bulfachuu hin dandeenye kuulloon. Warri baranaan dhiisinaan jettan kun isaan narraa dhoowwaa. Isaan afaan isaanii gadi qabatan malee ana afaan kiyyaan qabadhu. Takka takkaan irra deema. Ana na tuqanii miti. Godina Oromoo kamiyyuu keessattuu caatuu lamaa ka tuqxe anatu gadi deebisa baye. Wallaggaa takka tuqxe anatu irra deema baye. Harargee ka tuqxe anatu irra deema baye. Arsii ka tuqxe anatu irra deema baye. Gujii ka tuqxe godina Oromoo takka gandaaf miti dubbi akkasi. Oromoo taayee danda'a fi ankaasa nan dhufaaf. Shimallee sabdi isaa isa jedhamuu fi isa takkala uuma likiitti himna boru. ቆይ ነው ወይም ብሎክ ይጎዳ ያጋሮ ልጅ አንቺ ጽምብ ያ ጠላ ቤት ልጅ እንተላ ሀዳራው በያዝያላ ያጋሮ ልጅ ውይ ያጋሮ ልጅ ኮቶ ሲ ብሎካ ፔጅ ከየጀለ ሰደቃን እንጅሩ ኮቶ ብሎክ ይዱ ያጋሮ ልጅ ፔጅ በሪ ጀለ ሰደቃን እንጅሩ እንተላ ሰደቃ kuulloon takka gadi baatee ijoollee Oromootti illee nu tuqxe taana number 1 anatu utaalee ba'e irratti diddiga. Jimmaa fi maallee jimmaa fedhalee jimmaa kootatis bulookii taate kulkullitti maqaa jimmaa isa baakeeti. Maqaa mileelik irra godhadhu kootu bulookii sii bana jechuudha boru bayas jalaatis. Intala sadaqaate lebbaay. Barreessame kuulloon bulook irra isin godhate koo mana kiyyallee qulqulleeffadha. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessame. Dafi kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Oromoo qulqulluun hin barreessin homaayyuu taa'e. Kuulloo barreessi. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Qoy masiyye qoy masii shawaa qoy bareeduuti mana kiyyan qulqulleessa. Mana shawaa akkanumatti ilmaan sadaqaa taa'uu hin dandeessu. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Kuulloon as jalaa bahi qoy lakkoofsa tokko barreessitu. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Takkan gaddeebisee bulookii obaasee ba'a. Kuulloo maal taate ree lakkoofsa tokko barreessi. Moo lakkoofsa tokko sanuu barreessu hin beektu ayiddilii kee kuulloo. Ayiddilish kuulloo ayiddilish. Yasti. Qoy. Okay, ati iskuulloodha. Okay. Okay, ilmaan farshoo kootu. Ilma sadaqaa. Kootu ilma sadaqaa. Go. Kuulloo barreessi lakkoofsa tokko. Ilmaan sadaqaa warri sadaqaa abbaa jifaar nyaataa guddate lakkoofsa tokko barreessaa. Nama 10 bichaan bulookii godhe. Kuulloo 2. Yalla kuulloo hojii kee hin dagatin itti fufi. Ahmed mana kiyyan qulqulleessa usi. Kuulloon as jala yaa'u qabdi.
kuulloon as jala teessee Oromoo walitti buusuun never. Ijoolleen teenyallee kuulloof jala yaasa. Bulooka xaragaacha of jala. Kuulloo jirta moo hin jirtu barreessi lakkoofsa tokko. Barreessi daddafi. Maalan dhiisa maal lolti as jala kuulloon as jala sadaqaan hin jiru deemte gara biraatti sadaqaa funaannattu. Kuulloo barreesse sun immoo jaartiin maal jette kuulloo jetta maarri jetta kuulloo maali eenyu ishiin jaartii afaan ishee as ga'u sun ishiillee anatu luka kiyyaan irra deeme jaartii tortortu anatu gassii deebise sillee irmee kan hin beekne jaartii kiftii afaan kee adaba kan hin qabne kuulloo barreessi hojii kee hin dagatiin teestaraan sitti bu'aa walitti. Zubiidhaa dhufte jaartiin baraanchi qaama ishii nutti argisiiste irra zubiidha dhayette. Dhiira dhabde barki rabbii kiyya kuulloo takkallee waa sirraa argatte wayi saawudii keessa kuullootti dhaqxu takkallee argatte. Shamarran kuulloo maraatti. Lakki Oromoo qulqulluu bulookiin godhu ani kuulloo miti. Ani kuulloo miti okey kuulloo miti kuulloo bichaa buloo kaani. Kuulloo lakkoofsa tokko barreessi. Lakkoofsa barreessuu wallaaltee namni biraa fakkii barreessa fime. Zubiida lakkoofsa tokko barreessi fakkii kuulloon achirraa copy paste barreessitu. Kazaani bulooka. Boodis garaa nama nyaatu. Kuulloon garaa nama nyaatu. Kuulloon uummata Oromoo wal fichisiisaa jirti. Bakka baatee dhumte kuulloon salaam yaa salaam buna sini danfisuu kuulloo yaatee dhumte as jala inshallah jannab hamraatti waliin arginu kuulloo sini galamiti ani Oromoo qulqulluu barbaada Oromoo qulqulluu kuulloon barbaada nagaatti bula. Kati dhukkee raahaasnu malee jaratti si gawaan galte kuulloo fakkii kadirsi barreecha achirraa laali barreeffadhu bulookiin godina ateessu dhiisure kuulloon barbiyaansi namni azalatti yeroo haasa'u yeroo isaan barreessan even namni biraa riipilee barreessaafin namni walitti bu'aa jira. Peejii kiyya jala nama qulqulluu jiraachuu qaba. Hin aarraalanii tatti maraatu santu na aarse dubartii viidiyoo abaluu laala jettee qaba ishee gadi baatee argisiistu safuu qaanyi. ምንድነው ያለው ደግሞ ይሄ ዚምባይ ቂያምን ሐራም ትምህርት ቤትም ያለ ዳለ በዚህ ዘመን ናውጣ ከዚህ ስር ቆሻሻ ወይኔ ሳልቡል ከወሄዳ ብሎክ ይዱዲ ጀቴ ቱርቴ ብሎካን ተተለ ኩሎ ደም ቤክስታ
ሁሉን ነው መጥተ በቃ ብልል ያባጂ ፋርባሲ ኦፍ ጀላ ጅርቲ ያዘል ኮቱ በሬስ ለኮሰ ተቋቲስ እንደላ ሰደቃት ያቲስ ኮቱ በሬስ ወጅራት ሽሪን ጅርቱ በራስ ጀለተ ኤፌቢሽ ቤኳ ዘለተ ፔጅ ኪየ ጀለ ጅራቹ ለንዲስ ፎሎ ዳንታ መታሳኒ ፎሎ ጎዳኒ ታው በረዘል ዲስ ያጉበቱ ዱጋጅት ያጉበቱ ነጋት ቡላሲን ጃለዳ አይሲን ካበጃ ኦፌጋ ኮሮና ቫይረስ ይራ ነጋም ቡላ